Biyya saniif lafee dugdaati. Nu malee biyyi sun hin bareeddu, nu maleellee hin dhaabbattu, nu maleellee kaatee deemuu hin dandeessu. Okay? Lafee dugdaati nuti biyya saniif. Eenyu caala bishaan Abbayaa irratti eenyu caala hirmaannee jira jechuudha. Ani hirmaadheen jira. Indee mana qaraatitti bargisee hunda dhufanii maallaqa nurraa guuru turan. Biyya keenyaaf jennee maallaqa kenninee jirra bara. Hamilee maal jettamii barreessi yaa hamilee tiyya qashtii. Ani amma boru laal. Masriin tu yoo na dhageesse na hiiti na biyyatti na deebiste jechuudha. Yoo as taa'ee waa'ee bishaanii dubbadhe yaa gaayis baguma afaan Oromoo osoo beekan rakkoon nurra ga'ee bara. Wayinee. ህዳሴ ነው ያለ ነው። ህዳሴ ነው ያለ ነው። እንኳን ደስ ያላችሁ። እንኳን ደስ ያላችሁ። ክብርት يا المصريين تتذكروا الأباي الموية مين فاز؟ هن إثيوبيين. ها هذه الكرة ترى عادي عندنا، إثيوبيا كل يوم فوق، لا تتكبرون، هن كل يوم فوق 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 فوق. اليوم يوم مميز بالنسبة لأسود الأفارقة. أحب أبارك للشعب الإثيوبي القوي المكافح، مبروك عليكم وعلينا بمناسبة اكتمال سد النهضة، وأخيرا من بعد توفيق رب العالمين قدرنا نحقق أحلامنا وأهدافنا بعد معاناة 13 سنة بسبب الشعب القوي المكافح اللي يتحمل أي حاجة لأجل بلده. قدرنا نحقق أحلامنا وأهدافنا، أثبتنا إحنا مين. احنا إثيوبيين لا نعرف شيء اسمه ايام الاستقلال، بل نعرف شيء ايام الانتصار. حبشه هي ارض النيل، حبشه هي ام النيل، ونحن ابناء النيل، ولنا فخر اننا اثيوبيين. Rahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, viidiyoo tana garasii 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 funaanee fide ka. Irmee la Facebook osoo Facebookni jiraatu baatee isaa fida. Ayi waan na laalta mucaaree tolan kolfuu hin danda'u jecha na laala mucaan na bira taa'e. Maashaallah tabaarakallaa, maashaallah tabaarakallaa. Namni hundi gammadee laga Abbayaa namni hin gammadin hin jiru. Maaliif jennaan biyya keenya waan ta'eef wanti kun yoo bu'aa buusellee nullee faayidaa irraa arganna waan ta'eef alhamdulillah. Inni biraa mootu mucayyoo kana na kolfisiifte yaa Misriyiin jette kana. Walla liki liki isaaniitti himte maakin immoo waan keessa teettuuf hin sodaatte isin immoo maashaallah ittuma gadi himte ka. Ay garaa jabaatteetuma itti gadi himte. Isitti taannin immoo mucattii kana baay'een jaaladha wallaahi. Yani yoo haasoftuu akhlaaqnisii tasgabbooftu wayiitii akka warra miidiyaa kana manqer manqer hin jettu namatti tola. Laga Abbayaa baga nu xumuramee gammannee jirra, baga gammaddanii jennee jira ka. Itoophiyaa maal barbaadde? Itoophiyaa hunda kan gammadu saayibaluu kan gammadu Itoophiyaa guutuudha, Itoophiyaa hunda. Tayyib habiibi. Hoo bishaan fidi kaashi bishaan fida. Abechu kaa bishaan fida. Yaa Rabbi yaa Jaafar ምቀኛ ምቀኛ። ጠይብ ያ ጠይብ ያ hubbi ajiib mooya mooya. Akkasii wallaahi baay'ee nama gammachiisa. Biyyi tokko biyyi ofii tokko ani ni yaadadha. Wanti kana yoo nu barannu yeroo ijoollee jechaadha. Birrii 5n birrii 10n birrii 15n mana barumsaa fidaa yoo jedhan sanii akkuma maakiin jettu sanii in finna jecha isaan madrasaa jedhaniini mana barumsaa jedhaniini immoo mana barumsaa jenna isaan immoo madrasaa jedhani akka warra arabii jecha arageen kun. Kanaafuu argina eshi kanaafuu yeroo san ni finna ni yaadadha. Anillee ni finna ture. Aniyyuu yeroo meeqa mana barumsaatiin nu areeni yoo birrii dagannee dhufnee soo qabannee dhufnis akkasii. Alhamdulillah waan das nama jedhu waan namatti tolu rabbiif galanni haa ga'u. Biyyi keenya bakka kana ga'uun waan nama gammachiisati. Maaliif jennaanini namni tokko biyyi isaa yoo guddate namni jibbu hin jiru. Warri in jibbitanii maali maali jettanii haasaa hin taane haasuftanii Oromollee taanu Guddina biyya keenyaa hin jibbinu isiniin jecha asumaanii. Har'i jimaata. Guyyaa jimaataa kana beektanii gaafa ani hojii guyyaa jimaataa homaan hojjedhu ni rafa. Garuu ammaa namittiin jaarsa ofii wajjin bashannana Turkii deemtee ijoollee natti dhiistee deemtee haadha ijoollee na gootee Jaafarasitti jira achitti ijoolleen isii jirti. Innaa rafumaa fi ufa isiin gaafa deemtee ta'anii riba nagaa rafne wallaahi. Edaannaante yaani haadha ta'uun osoo mana ofii keessa jiraatanii in ulfaata edha akka mana namaati miti. Fakkeenyaaf mana namaa hojii si ilaallatu qofa hojjetta. Yoo qulqulleessituun seente qulqulleessituu qofa taata. Yoo nyaatan seente nyaata qofa. Amma isiin hin jirtu nyaata sana hojjeta ana qulqulleessa ijoollee mana barumsaa ana geegessa. Yaa Rabbi sanbata guddaa deemte. Iyyeen sanbata guddaa deemte sanbata guddaa deemte guyyaa dilbataa jecha dilbata jedhama sanbati guddaan ufa guyyaa san deemte hanga ammaa namitti hin galle wallaahi ulfaata. Anamma ija kanaan laalee Itoophiyaa yoo gale akkanumanna ulfaata jechaadha. Yaa Rabbi kiyyaa inshaallah Rabbi khayrii haa godhu. Ikabdaal ikabdaal isiniin jedha laal ikabdaal tayaayizan alkaa Jaafarii wajjin ijoollee isii wajjin. Kaleessa maal dalage beektanii wallaahi takkatti illee hin rafne hirribni akka takka na jaanjesse na jaanjesse intalti isii immoo maal na gooti wanti jette adaadaa kiyya bira hin deemaa jette adaadaan isii kaqaasa silaa hin dhufti jedhan dhufuu didde hin dhufne kazaan ima eega maa dhufti adaadammaan isii kun hin dhuftu akira rabbi maal godhee hanga galgalaa yoo duraa Jaafariin qabadhee iddoo taphaa deemuu heda sanillee hin hafe bakka galgala maal godhare obseetuma eege Rabbiif galanni haa ga'u sa'aatii 8 akka lakkoofsa Itoophiyaa sa'aatii 2:20 akkas dhuftee fudhatte namitti muciyyoo. Erga namitti fudhatte muciyyoo itti kenne wallaahi ol deebi'ee uguruun deemne garuu itti kenne ol deebi'ee gadillee deemu ugurrillee deemuu hin dandeenye hirribni na jaanjessee bakka manuma taa'e. Amma natti sa'aatii 8:20 deemte maal naan jette sa'aatii 11tti akka lakkoofsa Itoophiyaa sa'aatii 2tti deemte sa'aatii 5tti na barreesse. Ani gara manaa galuu hedaa as buluu isaan wajji deemuu hin barbaadu mana koo isii deemte mana kootirraa mana daadaa isii mana daadaa tiyyaa deemuu hin barbaadu gara manaa deemuu barbaada naan jette telegiraamii na barreesse telegiraamii haadhatiin sagalee ergiti barreessiti bilbilti zib gowwaa isii haa soqattu indee namni daallabbiin asitti Jaafariin jira achitti immoo namitti yoo isiin galtee mana jirtu deemi isii bira dhaqi naan jette deemi isii bira dhaqi isii bira dhaqi qofaa miti isii bira rafii daa'ima qabadhu deemi isii bira rafii isiin immoo yaa isii bira rafaa haatee as rafii jetti naa jedhuuni moo laazim naan jetti haati immoo deemi isii bira rafii naan jetti inni ammaatu naan ga'ere indee kazaan hin dhiisee akka isiin achi raftuuf achi bultuuf jalaa dubbatuu didee mee har'aan dhuftiif hin dhuftu moo har'allee garuu ala bahuu daa'ima qabadhee ala bayaa yeroodhaan ala baya yoo isaan naa bilbilanii amma nan jiru jedhaan namittiin achi teette wallaa ijoolleen hundi hin qabdi waatsaappillee waa hunda hin qabdi ijoollee hin dubbattu ana malee ijoolleen waa nyaattee ijoolleen waa dhuydee ijoolleen maalii taatee ijoolleen maalitti jirti eeraa jannanatni uff እናንተ ወላሂ ቤሪ አረባ ijoollee isinitti dhiiste hin saafarin badaadha ishee ila amma ammuma amma kana sagalee natti ergite ammuma ammuma natti ergite xiqqishu wayii yoo turre natti ergite ammallee ijoolleen waa nyaatte ijoolleen manaa galte ijoolleen maalii taate maal hojjetaa jiran gola isaanii jiranii maalii jiranii wallah na xafashti immoo rabbi godhu yoo jaarsojjiin ala deemanii zuuratii deemanii wanni hin qabdu isiin intarneet hin qabdu ka jaarsatiin na dubbisi bilbila jaarsatiin an bilbila jaarsatiin immoo sagalee hin deebisu jalumaa cal'isa laayikii fa'aa itti godhee jalaa cal'isa yoo mana jirtu na jannanti yoo mana hin jirre immoo alhamdulillah yoo ka jaarsatiin taate nan jannantu ka jaarsatiin yoo taate nan jannantu akkasi wallaahi yani mee namni akka kiyya arabni simbiraa saafartee ijoollee hunda isinitti dhiistee galgalallee ganamallee galgalallee ganamallee bilbiltee mataa isin nyaattu jirti wallaa mataa na nyaatte bar hin barreessiti hin bilbilti hin barreessiti hin bilbilti kalaas yani bakka bilbila tiyya isimaa jecha harkaa lafa kaa'uun qabu Tahammalii jette bar torbaan kana bakka bilbilli kee lafan taa'in naan jette yeroo hunda harkatti qabadhu deemi naan jette ara gowwaa isii haasoo maal godhaa yeroo hunda bilbila qabadheetiin hin deemanii ka duraan deemuuniin illee amma deemuuniin ani hin dhiise duraan unkaan maashaallaadha qabadhee deemaniin bilbila kiyya lafan kaafu amma garuu sharri maa jecha lafa kaa rabbina araaramu wallaahi allee rabbina dhiisa rabbina itti araaramu sharri makanaa jecha bilbila lafa kaayee deemaniin bar bilbiluma duraan lafan kenne kan lafa kaayee deemaniin rabbina qajeelchu akkas obboleewwan kiyya yeroo garii keessattuu yeroo galuu kaatanii isin saamatanii beektanii amma isin wanni saafarteef fakkeenyaaf yeroo barumsi jiru sanillee hin dandeetti yeroo sanii intala gurguranii yeroo intala gurguran saniyyuu maal jette namichaani ani jetteen laazim jetteeni ani laazim jetteeni deemuu qabaa saafaruu qabaa biyya Turkii deemuu qabaa jetteen osoo ana maqaa keenya dhooftee Haliima naan jedhanii osoo Haliiman hin galin an deemuu qabaa jetteen ከዛ yoom deemtaa jennaan barumsaa jalqabamuu jette ijoollee hoo dhiisne deemna jennaan ee ijoollee isitti dhiisne deemuu qabnaa jetteen duruma jechaadha hin beekan kan ammoo quba qaba sammuu keessa amma dhiyoo tanaa nu angaluuf yoo yeroo muraasa naaf inshaallah yoo rabbiin jedhe yoo angaluu kala immoo maal goote namicha wajjin namicha qofa bar ijoollee hunda sitti dhiiste intalti eerumte immoo dhuftee yuunivarsiitii barattiisii yuunivarsiitiin geessine dhuftee asitti teetti intalti illee ba'aan irratti ijoolleen isillee irratti ba'a intalti guddoon assaa'uun silaa wallaahi ba'aa guddoo jedhaan qallaalii kanan akkam gootisi yeroo nu dhageenyu kushinaan seentu namni hundi mana guutuun haarafanii eeyidee kaatee kushinaa seentu achi booda kushinaa an qulqulleessee rafuuf deeme isin maashaallah tabaarakallah dhukkee irraa kaasti jecha wallaahi dhukkee kana irraa kaasti kushinaa ani qulqulleessee biraa deeme yoo san immoo aniin aara baqa maaliif jennaan ammuma fedheeyyuu haa ta'u namni tokko yoo akkasitti si jalaa xureessee deemu nama aarsa bar baqa isiin hin dhufti waa hunda isaatu na jalaa xureessiti yoo isin na jalaa xureessitu san immoo anqallaaliin aaru wallaahi bas garuu wanni godhu tokko sin jiru jechaadha akka san obboleewwan kiyya yeroo tokko tokko wallaahi isaanii akkam isin fakkaate hojjettoota kana akkamitti ilaalan beeytanii baqa itti fayyadamuu qofa homatti akka wallaahi osoo waan fedhe ta'e malaa mallaqa kennan dalaganii haga nu bira jiranitti akka feen isaan gochuu dandeenya jedhanii maa adrii annaan galu anammaa dheengaddaas namitti maal taate jedha odoo bilbilli ijoollee jiru osoo ijoolleen jirtu anarratti bilbiltu anarratti malee hin bilbiltu wallaahi ከዛን ጀላ ጨሊሰኒ osoo argu faa zimmitti jedha calise akka nama hin argine maaliif jennaanini haa bilbiltu ijoollee ofii irratti ijoolleen isii hundi mana jirti amma mucattiin guddoon mana jirti ta'eerumte kuni mucattii guddoollee ana gaafatti mucaa isitti aanee dhalatellee ana gaafatti eshi xiqqoo naa gaafattu xiqqoon bilbila hin qabdu telegiraamillee kan isii fayyadamti immoo isnaapchaati immoo maalichaati jedhan san hin qabdi haadha isa wajjin dubbataa jiranii osoo isiin san qabaatiyyuu baatte eshi haa ta'u rakkoon qabu muciyyoo xiqqoo hin dubbisiisa bar muciyyoon guddoon mana jirti maal hojjetaa jirti waa nyaattee waa dhuydee buna danfisattee mee maaltu naan ga'e an danfisattee danfisatuu baatte walaa kanaa qaaxxatutti mucaan hoo jira sa'aatii meeqatti bahee sa'aatii meeqatti galee ijoolleen hoo walitti dubbatte hin dubbanne jedhaan bakka galgala hunda taqriira galchaaf jecha'an kun asiin bahee kun asiin galee kun asiin bahee amma nyaataa yoo hojjedhe haadha namichaa nyaata hin barbaaddu jedhan guyyaa garii guyyaa garii immoo ni barbaaddi hojjedhuuf naan jedhan an fakkeenya farra nyaata hojjedhuuf naan jedhan eshi jedhee hojjedheef yoon hojjedheef ani immoo gadi fiduuf qopheesseetiin hin jedhu haati namichaa hin jirtu tartee jirti intala isii bira nyaata hin hojjetin kalaas naan jedhan eshi jedheen ammallee eshi rakkoon qabu jedhee itti dhiise wallaahi bakka isaan wuyii akka nama ashkarakkaruu jaalatanitti astaghfirullahi laziim baay'ee tokko nama ashkarakkaruu jaalatan inshaallah rabbi khayrii haa godhu wallaahi maadri marrarra haga biraa deemuu na jibbisiisan immoo subhaanallah yeroo galuu kaatan kana dalagaan nama jibbisiisaa namni nama jibbisiisaa maadri ani namni na jibbisiisaa dalagaan na jibbisiisaa isaan guutuun isaanuu na jibbisiisan walaa ijoollee isaanii jettammoo walaa namitti jettammoo baqa walaa akkanumaan giddimaan ta'a malee waattuman isaaniitii ila fiigi fiigi bayna godha astaghfirullahi laziim maadri na jibbisiisan hin barbaaddu waan እና akkasii Wallaahi ka inshaallah rabbiin rafuu edda. Rabbiin nagaan biyya keenyatti nu haa galchuu, akkuma nagaan gaafa duraa biyyaa baanetti biyya keenyatti nu haa galchuu. Isaan hatta daqiiqaa daqiiqaa tokko akka lafa teettan hin barbaadan. Wallaahi daqiiquma takka jecha daqiiquma takka akka isin lafa teettan hin barbaadan. Bakka osoo isaaniiti kama badila.